Taateewwan ijoo torban kanaatiin dhimma lafaa irratti dubbiin Dr. Abiy Ahmed dubbatan Finfinnee fi Dirree Dhawaadhaaf abdiidhas yaaddoodhas kan akeeku jaame. Jeneraal Baacaa Dabaleedha gareewwan afaan qawweetiin mootummaa Itoophiyaatiin lolaa jiran qeeqaniiti jiru. Ijipti waliigaltee Makkaa, Saawudii Arabiyaa, Turkii fi Paakistaan mallatteessan keessaa haala ta'uun ishii ifateeti jira. Jalqabarra hordofaa turtan ijoo taateewwan torban kanaati bakka jirtan maratti nageenyi isin haa ga'u miidiyaa keessa waliif TV irraa taateewwan torban kanaa kan isin biraan gahaa jiru An'uudii Muusaati kallattumaan gara bal'ina taateewwan torban kanaatitti dabarra. Dhimma lafaa irratti dubbiin Dr. Abiy Ahmed dubbatan Finfinnee fi Dirree Dhawaadhaaf abdiidhas yaaddoodhas kan akeeku jaameeti jira. Dr. Abiy Ahmed dhimma lafaa dhimma lafeedhaati jechuudhaan dubbatanii ka jiran hoggaa ta'u mariin biyyoolessaa wayita adeemsifamaa jiru kanatti ministeerri muummee Abiy Ahmed miidiyaalee wajjin turtii taasisan itti fufaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed torbaanuma dabre keessa korporeeshinii miidiyaa naannoo Amaaraati wajjin turtii taasisanii osoo hin turin ammaasiin ammoo OBN wajjin dubbiin isaan taasisan ijoo miidiyaadhaa taateeti jirti. Ministeerri muummee Abiy Ahmed miidiyaalee garagaraati wajjin walitti fufinsaan turtii garagaraa taasisaa akka jiran hoggaa ta'u turtiin isaan taasisaa jiran kun ammoo wayita mariin biyyoolessaa Itoophiyaan geggeeffachaa jirtuu fi furmaata abdii egeree biyyaa jaame abdiin guddaan lammiiwwaniin irratti darbamee jiru gama xumuratti dhiyaatee jirutti jaameeti jira. Dhimmi magaalaa Finfinneetii fi dhimmi magaalaa Dirree Dhawaadhaa marii biyyoolessaatiif dhiyaachuudhaan yeroo dubbiin hammaachaa jirtu kanatti Dr. Abiy Ahmed waa'ee lafaa kaasuudhaan bal'inaan irratti mari'ataniiti jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed Oromoodhaaf dhimmi lafaa dhimma lafee ta'uu ibsanii ka jiran hoggaa ta'u Dr. Abiy Ahmed dhimma lafaa uummata Oromoodhaatiif dhimma dinagdee qofa osoo hin taane dhimma lafee ta'uu isaa jala sararanii dubbataniiti jiru. Muummichi turtii OBN wajjin taasisanii jiraniin yaaddota garagaraa kaasaa ka jiran hoggaa ta'u dhimma lafa Oromootiin wal qabatee ammoo dubbii taasisaniin dhimmi lafaa Oromoodhaaf dhimma murteessaa ta'uu isaa dubbataniiti jiru. Qabsoon Oromoon taasisaa ture jaarraa tokko oliif kan geggeeffame ta'uu isaa ka'eere Dr. Abiy Ahmed qabsoon sabichi geggeessaa ture boqonnaa baay'ee ka qabu ta'uudhas dubbateeti jira. Fedhii fi iyyaanni uummata Oromoo haalaan bal'aa ta'uu isaa ka'eere ministeerri muummee Abiy Ahmed gaafiin sabichaatis hedduu ta'uu isaa akeekeetti jira. Ministeerri muummee Abiy Ahmed qabsoon Oromoo kutaa sadiitti adda qooduudhaan ibsuudhaaf ka yaalan hoggaa ta'u qabsoon ummatichi geggeessaa ture qabsoo dinagdee qabsoo eenyummaadhaatii fi qabsoo dimokiraasii ta'uu isaa dubbateeti jira. Uummanni Oromoodhaa abbaan biyyummaa isaa mirkanaa'ee fi humna isaatiin carraaqqatee qabeenya isaatti fayyadamuudhaan biyya isaa jijjiiruu barbaada ka jee Dr. Abiy Ahmed garuu sirnoota dabran keessa fedhii misoomaa qabu kana galteewwan misoomaa kanneen akka lafaatii fi qabeenya isaa irraa saamamuudhaan gidiraa keessa turee jiraachuu isaa muummichi ministeeraa tuqaniiti jiru. Dr. Abiy Ahmed hariiroon Oromoon lafaa waliin qabu dinagdee qofa irratti hararree miti hajaan hoggaa ta'u dhimmi lafaa Oromoo biratti dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu ta'uu isaa ibseeti jira. Ministeerri muummee gaafii fi deebii OBN wajjin taasise kanaan ammoo walitti hidhamiinsi Oromoo fi lafti qaban bal'inaan kaasanii ka jiran hoggaa ta'u akkuma Oromoon lafti lafeedha jedhu akkaataa ummatichi lafa itti filatu akkaataa Oromoon itti lafa adda baafatuu fi akkaataa ummanni Oromoo lafa itti qabatu dhugumaan Oromoodhaaf lafti lafee ta'uu isaa ni agarsiisa jechuudhaan dubbateetti jira. Dr. Abiy Ahmed lafti Oromoo seeraan ala saamamaa turuu isiidhaa akeekuudhaan adeemsa keessa garuu gaafiin lafaa uummanni Oromoo qabu ijoollee isaatiin deebi'aa dhufuu isaatis dubbataniiti jiru. Dabalataanis gaafiin Oromoon dhimma lafaatiin wal qabatee barootaaf kaasaa ture ammoo hanga ammaan tanaatitti deebii akkan argatin himanii ka jiran yeroo ta'u ministeerri muummee Abiy Ahmed gaafii bal'aa OBN wajjin taasise kanarratti herri mootummaa lafti kan mootummaatii fi kan uummataati jechaa turus garuu jaan qonnaan bulaan Oromoodhaa wayita lafa isaatirraa buqqa'u abbaan lafummaa isaa kabajamee fi
akkasumas ammoo lafti isaa eeggamuu fi akka hin dandeenye tuqaniiti jiru. Barootaaf gaaffiin Oromoon kaasaa ture yeroo ammaan tanaa deebii argachaa dhufu kadheere ministeerri muummee Abiyyi Ahmad uummanni Oromoo dhimma Finfinneetii fi dhimma Dirree Dhawaatiin wal qabate yeroo murtii marii biyyoolessaa gurra qeensee dhageeffachaa jiru kanatti ministeerri muummee Abiyyi Ahmad waa'ee lafaa fi lafee qofarratti xiyyeeffatanii gaaffii fi deebisaan OBN wajjin taasisanii turan ammoo abdiidhas yaaddoodhas kan akeeku jedhamuudhaan tilmaamameeti jira. Jeneraal Baacaa Dabaleedha gareewwan afaan qawweetiin mootummaa Itoophiyaa lolaa jiran qeeqaniiti jiru. Jeneraal Ambaasaadder Baacaa Dabaleedha gareewwan afaan qawweetiin mootummaa Itoophiyaa taphachiisaa jiran masaraa kiiloo 4 seenuuf dandeettii fi ga'umsa ittiin qabne akkasumas ammoo masaraa yoo dhaqanillee waan hojjetan hin qabne jechuudhaan qeeqaniiti jiru. Jeneraal Baacaan garee hidhannoodhaan mootummaa isaanii wajjin qabsoo qabaa jiran kanaan gara marii nagaatti akka deebi'anii dhufaniif waamicha taasisanii fi kan jiran hoggaa ta'u Ambaasaadder Baacaa Dabaleedha gaaffii fi deebii BBC afaan Amaaraatti wajjin godhanii turaniin waldhabbiin jiru karaa nagaatiin furuudhaaf qaamni hundi hojjechuu akka qabu dhaamanii kan jiran hoggaa ta'u yoo kun hin taane garuu miidhaan dhaqqabu miidhaa akkaanamaa ta'uu isaa akeekaniiti jiru. Humni galaana Itoophiyaadhaa shiraan kan bittinnaa'ee ture kabajaan deebi'ee gurmaa'uudhaan seenaa haaraa galmeesseeti jira jedhame. Itoophiyaan garba diimaa fi gaanfa Afrikaa keessatti bakka tarsiimoo jiraatullee seenaa keessatti humna galaana isheedhaa dhabuudhaa fi argachuun irra deddeebiidhaan biyya muddama gaanfa Afrikaadhaa kan dhimma galaana diimaatiin wal qabatee yeroo ammaan tanaan mudatee jiru irratti biyya maqaanessi fuuldura irratti kaafamu taateeti jirti. Seenaan kun bara mootummaa Aksumii jalqabe hoggaa ta'u bara san ammoo mootiin Kaaleb jaarraa jaaffaa keessa dooniiwwan gara lakkoofsaan 70 ta'an qopheessuudhaan humna galaanaa guddaa jaarratee turu seenaan ni addeessa. Bara 1950tti Eertiraan Itoophiyaa wajjin akka walitti makamtee federeeshiniidhaan bultu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii murteessuu isaa hordofe Atsee Haayile Sillaaseen bara 1947tti humna galaana Itoophiyaadhaa hundeesseeti jira. Dhaabbanni kun kolleejjii humna galaana Asmaraatii fi masaraa Matsawwaadhaatti ijaaramuudhaan Afrikaa keessatti beekamtii dhaabbata argatee ture hoggaa ta'u humni galaana Itoophiyaadhaa bara dargii keessa humna teknooloojiitii fi meeshaalee waraanaa Sooviyeet cimsatee turus dhuma irratti garuu ammoo waraana biyya keessaatiin miidhamee jiraachuun isaa seenaa taatee dabarteeti jirti. Bara 1983 mootummaan dargii kufuu hordofe Eertiraan Itoophiyaa irraa adda ba'uu mirkaneeffachuu isiitiin Itoophiyaan ulaa galaanaa qabdu guutumaan guututti dhabuudhaan galaana diimarraa shiraan fageeffamtee turuun isii ni yaadatama. Fiinxaaleeyyiin faannoodhaa irra deddeebiidhaan uummata irratti riphanii haleellaa dhaqqabsiisan warra lafa Oromiyaa saamaa turedha jedhame. Aggaammii kamuu qolachuudhaan nageenya fooyyee waareessuudhaaf qophii gahaan taasifamee jiraachuu isaa Komishinarri Jeneraal Araarsaa Mardaasaadhaa ibsaniiti jiru. Aggaammii diinonni biyyattiidhaa kamuu taasisan qolachuudhaan nageenya fooyyee waareessuudhaaf qophii gahaan taasifamuu isaa hoogganaan biiroon nageenyaa fi bulchiinsa Oromiyaadhaa Komishinarri Jeneraal Araarsaa Mardaasaadhaa ibsaniiti jiru. Komishinarri Jeneraal Araarsaa Mardaasaan akka jedhanitti tuqaan saamichaa dabree mul'atus nageenyi Oromiyaa yeroo irraa gara yerootti fooyya'aa jiraachuu isaa agarsiisu jedhaniiti jiru. Wixxirfannaan baandaadhaatii fi diinota biyyaa diiguudhaaf akka biyyattis ta'e akka Oromiyaatti taasisaa jiran abjuu ta'e kanaaf ta'uu isaa Jeneraalli Komishinara Araarsaa Mardaasaa ibsaniiti jiru. Komishinarri Jeneraala Araarsaa Mardaasaa ibsaniiti jiru. Ilaalcha boodatti hafaa fi fiixetti ba'an Oromiyaa fottoqsuu fi Itoophiyaa afaanii fi aadaa tokko ijaaruudhaan taasifamu yeroof nageenya booreessuudhaaf sochii misoomaa gufachiisa malee yoomuu ilaalcha mo'ataa akka hin ta'inis Komishinarri Jeneraalaa ibsaniiti jiru. Waggaa haaraa keessatti uummanni buqqee qeetti deebisuu fi haleellaa fiinxaaleeyyii maqsuu ilaalchisee ibsaa kennanii turaniin godina Shawaa Lixaa aanaalee akka Daannoo, Noonnoo fi Jibaatfatti akkasumas ammoo Wallagga Baatii fi Horroo Guduruu Wallaggatti uummata buqqisuu ka'ee gale shaneedha jechuudhaan biiroon bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa ibsiteeti jirti.
Reenuu Dhariyaal rifeensa dheeraa qabduun addunyaarraa dubartii sadarkaa durarra jirtu ta'uu dandeesseeti jirti. Dubartiin biyya Hindiidhaa Reenuu Dhariyaal dubartoota keessaa addunyaa irratti rifeensa dheeraa hunda caalu qabaachuu isiitiin riikardii qabatteeti jirti. Dubartiin tun rifeensi halluu gurraacha qabuu fi dheerina isaa meetira 2.75 seentimeetira 275 hoggaa ta'u rifeensi dubartii tana dheerina faana miilaa 8 fi inchi 10 akka ta'es ifoomeetti jira. Dheerinni rifeensa Reenuu Dhariyaal dheerina hojjaa Rooberti Waadlow kan nama dheeraa addunyaa teenyaa ture ga'uudhaaf seentimeetira muraasa qofa kan qatu jaameetti jira. Riikardiin haaraan kun ebla bara 2026 keessa Hindii magaalaa Uttarakhand kutaa bulchiinsaa Haldwaanii keessatti galmaa'etti jira. Rifeensi dheeraa qabaachuudhaan ammoo dubartoota keessaa riikardii qabachaa akka turte dubartiin lammii Yuukireen Aaliyaa Naasiroovaa kan turte hoggaa ta'u dheerinni rifeensa isiidhaatis ammoo seentimeetira 257.33 kan ture ta'uun isaa ifoomeetti jira. Reenuun bara 2015 irraa eegale rifeensa isiidhaa osoo hin muratin kan jirtu ta'uu fi aadaa Hindiidhaa keessatti rifeensi dheeraan mallattoo bareedinaatii fi duudhaa bakka bu'u ta'uu isaatii wajjin rifeensa kan akka guddifattuuf kaka'umsa argattee turuu isiidhaa ibsiteeti jirti. Reenuu Dhariyaal rifeensa dheeraa kunuunsuun hojii salphaa akka hin taanee fi yeroo hedduu rifeensi isiidhaa kan dhiqachuu fi dhahachuuf akkasumas ammoo hiikuudhaaf akka hedduu isii rakkisu ibsiteeti jirti. Milkaa'ina Reenuu Dhariyaal aadaa obsaa fi kunuunsa uumamaa walitti dabaluudhaan riikardii addunyaa galmeessisuun akka danda'amu agarsiisa jaameetti jira. Oduu xumuraatiin Ijiptii walii galtee ittisa waloo Makkaa kan Saawudii Arabiyaa, Turkii fi Paakistaan walii mallatteessan keessaa haala ta'uun isii ibsameetti jira. Saawudii Arabiyaa, Turkii fi Paakistaan haleellaan waraanaa tokko biyyoota saden keessaa tokko irratti yoo raawwatame haleellaan akka isaan sadeen irratti raawwatametti ilaalamu irratti walii galanii ka jiran hoggaa ta'u baha jiddu galeessaa keessatti caasaa nageenyaa haaraa uumuu irratti tarkaanfii fudhataniiti jiru. Ijiptiin garuu walii galtee tarsiimoo kana keessaa alatti hafteeti jirti. Egaan daawwattoota keenya taatee torbaanii miidiyaa keessa waliif TV irraa isinii dhiyeessaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Nagaan naa turaa fayyadaa.